Harka fuunee ashamaa riskina. Chaaniin keessan kokkobtii barnoota afaan Oromoo sinii qopheessinee jirra. Mata dureen keenya har'aa waa'ee birsaga walitti makuun jecha guutuu barreessuu kan ilaallu ta'a. Nu waliin turaa hordofaa subscribe share like gochuu hin dagatina. Namoonni bakkuma jirtan teessanii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi adeega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutti nu bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa saappii karaa bootimii nu bilbiluu dandeessu kan si wajjin turu ani barsiisaa beenyaati waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma. Birsaga walitti makuun jecha guutuu barreessuudha mata dureen keenya. Tole birsagni kun birsaga lama qabaachuu danda'a, tokkoof isaa olii birsaga lama qabaachuu danda'a, sadii qabaachuu danda'a, afur qabaachuu danda'a, shan qabaachuu danda'a, torba akkas jennee itti fufuu dandeenya. Tole fakkeenyaaf asirratti qulqullina kan jedhu yommuu birsagatti qoonnu qulqullina. Tole birsaga afuritti qoonna. Tole qul jennet qullina. Tole bakka afuritti qoonnee ilaaluu dandeenya. Tole kun jechuun maal jechuudha? Birsagatti gaafa qoonnu meeqa ta'a? Birsaga afur qaba jechuudha. Tole tokko qul lama liin sadaffaadha, naanshidhuma afuraffaadha. Tole jecha qulqullina jedhu birsagatti yommuu qoonnu meeqa ta'a? Birsaga afur qabaata. Tole birsaga afur qabaata jechaadha. Tole qulqullina birsagatti gaafa qoonnu birsaga afur qabaata. Tole balbala. Tole jechi balbala jedhu birsagatti yommuu qoonnu meeqa ta'a? Birsaga balbala. Tole birsaga sadii qaba. Tole birsaga sadii qaba. Balbala. Tole balbala. Kana maalitti qooduu dandeenya? Fakkeenyaaf sagaleettis gaafa qoonnu meeqa ta'a? Sadii ta'a. Tole balbala. Birsaga sadii qaba. Tole balbala kan jedhu maqaa birsagatti birsaga sadii qaba jechaadha. Tole injifannoo. Tole injifannoo gaafa jennu meeqa ta'a? Birsaga injifannoo. Tole injifannoo gaafa jennu meeqa ta'a? Birsaga afur qaba. Tole in jennet jifannoo. Tole yommuu sagaleetti qoonnu yommuu birsagatti qoonnu meeqa ta'a? Afur ta'a jechaadha. In jifannoo. Tole injifannoo jennet dubbisuu dandeenya. Kun jechuun immoo birsagatti birsaga afur qaba jechaadha. Tole fakkeenyaaf baakteeriyaa. Tole baakteeriyaan kun maanni sagalee dheeraa. Tole baakteeriyaa yommuu jette meeqa ta'a? Baakteeriyaa. Kunillee meeqa qaba? Birsaga afur qaba. Tole baak tokko tee lama rii sadii birsaga sadaffaadha. Yaan immoo birsaga afuraffaadha. Tole maal ta'a? Baakteeriyaa kan jedhu meeqa? Birsaga afur qabaata jechaadha. Birsaga afur qabaata baakteeriyaa. Tole ilkaan. Tole ilkaan birsaga lama. Tole il fi kaan birsaga meeqa qaba? Birsaga lama. Tole birsaga lama jennaan. Tole ilkaan. Kan immoo sagaleetti gaafa qoonnu maal ta'a? Il fi kaan sagaleetti yommuu qoonnu jechaadha. Tole saayinsii jennaa. Saayinsii. Kunillee meeqa qaba? Birsaga saa birsaga tokkoffaadha. Yin birsaga lammaffaadha. Siin immoo birsaga sadaffaadha. Tole kanaaf meeqa qabata? Saayinsii gaafa jennu meeqa ta'a? Birsaga sadii qaba jechaadha. Saayinsii. Tole barsiisaa gaafa jennu meeqa qabata? Birsaga barsiisaa. Tole bar birsaga tokkoffaadha. Siin birsaga lammaffaadha. Saan immoo birsaga dhumaa sadaffaa jechaadha. Barsiisaa gaafa jennu meeqa ta'a? Birsaga sadii qaba jechaadha. Barsiisa. Tole yommuu sagaleettis qoonnu meeqa ta'a? Sadii ta'a jechaadha. Maaliifii bar jennet siisa. Tole meeqa qabata? Birsaga sadii qabaata. Tole malkaa. Tole malkaa birsaga meeqa qabata? Birsaga lama. Tole malkaa. Tole mal jennet bakka kanatti gargar baasna. Tole kaa. Tole sagaleetti bakka namatti qoonnaa. Birsagattis immoo bakka nama. Tole maal kaa malkaa. Tole birsaga meeqa qaba? Birsaga sadii qaba. Tasgabbii. Tole tas birsaga tokkoffaadha.
gab birsaga lammaffaadha. Biin birsaga sadaffaadha. Tole birsaga sadaffaadha. Tole tasgabbii kan jedhu meeqa ta'a? Birsaga sadaffaadha. Tole tole birsagni ka'umsa utubaa cufaalee ni qabaata. Tole ishii ka'umsa utubaa birsagatti yoomiyyuu hin hafu. Tole ni qabaata. Ka'umsa ni qabaata. Utubaas ni qabaata. Maaltu birsagni? Tole dhiisuu gaafa inni mataa dhii birsaga tokkoffaadha. Suu birsaga lammaffaadha. Tole kana bakka lamatti qoonneet ilaaluu. Tole dhiisuu birsaga lama. Tole tasuma. Tole tasuma gaafa inni meeqataa? Birsaga taa birsaga tokkoffaadha. Suun birsaga lammaffaadha. Maan birsaga sadaffaadha. Tasuma. Tole tasuma gaafa inni maal ta'a? Birsaga sadii qabaata. Taa suu ma birsaga sadiidha. Tole mancaasuu. Tole mancaasuu gaafa inni meeqataa? Birsaga sadii qabaata. Mancaasuu birsaga sadii qabaata. Man birsaga tokkoffaadha. Caan kan utubaa kan jedhu kana birsaga lammaffaadha. Tole sun tole birsaga sadaffaadha. Tole hongee. Tole hongee gaafa inni maal ta'a? Birsaga lama. Tole hon fi gee. Tole hongee birsaga qaba? Birsaga lama qaba. Tole galaafata. Tole galaafata gaafa jedhu maal ta'a? Birsaga xiqqaa qoonnu birsaga afur qabaata. Tole galaafata. Meeqa? Gaan birsaga tokkoffaadha. Laan birsaga lammaffaadha. Faan birsaga sadaffaadha. Taan immoo birsaga afuraffaadha. Tole galaafata kan jedhu meeqa? Birsaga afur qaba. Galaafata. Tole walitti qabnee haa ilaallu. Qulqullina, balbala, injifannoo, baakteeriyaa, ilkaan, saayinsii, barsiisaa, malkaa, tasgabbii, dhiisuu, tasuma, mancaasuu, hongee, galaafata. Kan jedhu kun maanni birsaga walitti makuun jecha guutuu barreessuudha. Tole itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole asirratti immoo itti fufnee jirra. Jechibsoo afaan Oromoo. Tole jechibsoo yeroo duraas ilaalee jirra. Kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa, sadaffaa, afuraffaa hedduu ilaalee turre. Tole hedduu jira. Achi keessa immoo muraasa tole kan isin qabadhee dhufe fakkeenyaaf caffee. Tole caffee jechuun maal jechuudha? Caffee jechuun maal jechuudha? Gumii, yaa'ii kan immoo waliigala manbaa jechuudha. Tole manbaadha. Tole maal jechuudha? Gumii, yaa'ii, waliigala manbaadha. Tole manbaadha jechuudha. Ceeraa jechuun maal jechuudha? Ceeraa jechuun maal jechuudha? Safuu fokkoo jechuudha. Tole ceeraa jechuun safuu fokkoo. Tole ceeraa gaafa maal jechuudha? Safuu fokkoo jechuudha. Tole miilloo jechuun maal jechuudha? Antee yookaan immoo gosa jechuudha. Tole miilloo jechuun maal jechuudha? Antee yookaan immoo gosa. Tole gumii. Tole yaa'ii caffee waliigalaa. Tole gumii jechuun maal jechuudha? Yaa'ii caffee waliigalaa. Tole gumaanni jechibsuudha. Tole jechibsuudha waan ta'eef gumii jechuun maal jechuudha? Yaa'ii caffee waliigalaa. Tole eela jechuun maal jechuudha? Eela jechuun maal jechuudha? Madda bishaanii jechuudha. Tole eela. Tole eela jechuun maal jechuudha? Madda bishaanii jechuudha. Tole hulluquu jechuun maal jechuudha? Hulluquu jalaa bahuu. Tole maanni jalaa bahuu kan jedhu maanni hulluquudha. Tole jalaa bahuu hulluquu jennaan. Tole tole moonaa jechuun maal jechuudha? Moonaa jechuun maal jechuudha? Foonaa yookaan immoo bakka loonii jechuudha. Tole moonaa jechuun foonaa yookaan immoo bakka loonii jechuudha. Tole moonaa jenna. Tole abbaa muudaa. Abbaa muudaa maal jechuudha? Qaalluu jechuudha. Abbaa muudaa jechuun qaalluu. Tole abbaa muudaa jechuun qaalluu jechuudha. Tole jechibsoo hedduu jira. As keessa immoo muraasa kan isin qabadhee dhufe irra deemina. Tole caffee jechuun maal jechuudha? Gumii, yaa'ii, waliigalaa. Yookaan immoo manbaadha jechuudha. Tole asirratti maanni manbaadha. Tole
Ceeraa jechuun maal jechuudha? Ceeraa jechuun maal jechuudha? Safuu yookaan immoo fokkoo. Tole safuu fokkoo ceeraa jenna. Tole ceeraa. Miilloo jechuun maal jechuudha? Miilloo jechuun aantee yookaan immoo gosa. Tole aantee yookaan immoo gosa. Miilloo jenna. Tole miilloo. Gumii jechuun maal jechuudha? Yaa'ii caffee waliigalaa. Tole gumii jenna. Tole gumii yaa'ii caffee waliigalaa. Eela jechuun maal jechuudha? Madda bishaanii. Eela madda bishaanii. Tole burqaas iddoo biraattis maal jedhama? Burqaas ni jedhama. Tole madda bishaanii yookaan madda burqaa madda yeroo baay'ee burqaa inni gaafa inni maata madda. Tole madda. Eela jechuun garuu madda bishaanii. Tole hulluquu maal jechuudha? Hulluquu jechuun jalaa miliquu yookaan jalaa bahuu. Tole hulluquu jalaa bahuu. Tole moona. Tole moona jechuun immoo foonaa bakka loonii jechuudha. Yookaan immoo foonaa yookaan immoo bakka loonii. Maal jennaani? Moonaa jenna. Tole moonaa. Abbaa muudaa. Abbaa muudaa qaalluu jenna. Tole abbaa muudaa qaalluudha. Tole asirratti caffee gumii yaa'ii waliigalaa manbaadha. Tole ceera safuu fokkoo miilloo aantee yookaan immoo gosa aantee gosa gumii yaa'ii caffee waliigalaa eela madda bishaanii hulluquu jalaa bahuu moonaa foonaa bakka loonii. Tole abbaa muudaa qaalluu. Tole itti fufnaa dhaggeeffadha. Tole itti fufnee jirraa asirratti immoo jechoota hiika faallaa qaban. Tole afaan Oromootii jechoota hiika faallaa qaban kan ilaallu ta'a. Dhaggeeffadhaa. Hordofaa. Tole cimaa. Tole fakkeenyaaf faallaan cimaa maal ta'a? Dadhabaadha. Tole dadhabaa cimaa gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa dadhabaadha. Tole cimaa dadhabaa jenna. Tole faallaansa maali? Dadhabaadha. Tole ol ka'aa. Ol ka'aa gaafa inni maal ta'a? Gadi bu'aa yookaan immoo ciisaa. Mana ciisaa jenna. Tole ol ka'aadha. Ciisaa. Ciisaa gadi bu'aa jechuudha yookaan immoo ciisaa jenna. Tole ciisaa ol ka'aa. Ganama. Tole faallaan ganama maali? Galgala. Tole faallaan ganama kan jennu maal ta'a? Galgala. Tole faallaan ganamaa galgala. Tole ijaaruu. Tole faallaan ijaaruu maali? Diiguu. Tole diiguudha. Tole ijaaruu kan jennu maali? Diiguudha. Faallaansaa diiguu. Tole keessa. Tole faallaan keessa maal ta'a? Ala. Tole keessa irra keessudha miti keessu. Tole ala bakkee yookaan immoo ala. Tole faallaan keessa yookaan immoo ala jennee maali? Faallaansaa keessa gaafa inni maal ta'a? Ala ta'a. Ala gaafa inni maal ta'a? Faallaansaa keessa. Tole faallaan keessa maal ta'a? Ala ta'a. Tole fuuldura. Tole faallaan fuuldura. Tole fuuldura. Duuba. Tole duuba gaafa inni maal ta'a? Faallaan miti. Fuuldura gaafa inni maal ta'a? Fuuldura. Faallaansaa duuba yookaan immoo garagalchine maal jenna? Duuba yoo jenne immoo faallaansaa fuuldura. Tole wal jalaa garagalchuudha. Tole bareedduu. Tole asirratti maal bareedduu gaafa maal ta'a? Faallaansaa fokkiftuu jechuudha. Tole bareedduu gaafa maal ta'a? Fokkiftuu. Tole kan immoo booseettii jechuudha. Tole booseettii kan immoo fokkiftuu. Tole fokkiftuu irra caalamtu fokkiftuudha. Tole dheeraa. Tole dheeraa gaafa maal ta'a? Gabaabaa. Tole dheeraa innis gabaabaa. Faallaan dheeraa gabaabaa. Tole dhugaa gaafa inni maal ta'a? Faallaan dhugaa soba jechuu dandeenya. Kijiba dhara. Tole hedduudha. Fakkeenyaaf dhugaa gaafa inni maal ta'a? Faallaan dhugaa maal ta'a? Jalqaba maanni soba. Tole soba jenna. Ittaane kijiba. Kijiba soba gaafa inni maal tokkuma isaan waan ta'eef dhara. Isaan kun maanni soba kijiba dhara gaafa inni maal ta'a? Faallaa isaanii ta'a. Tole maanni faallaa dhugaati. Tole faallaa dhugaati. Soba kijiba dhara. Tole
tuuluu. Tole faallaan tuuluu maanni diiguudha miti diiguu. Tole tuuluu gaafa maal ta'a diiguudha. Tole diiguu faallaan isaa waan diiguudha. Tole bituu faallaan bituu maanni gurguruudha. Tole bituu gaafa maal ta'a faallaan isaa gurguruu. Tole sarbuu. Tole sarbuu gaafa maal ta'a faallaan sarbuu kabajuu. Tole sarbuu gaafa maal ta'a kabajuu. Tole kan immoo kabajuu gaafa maal ta'a faallaan isaa sarbuu. Tole kanaaf maal ta'a faallaan sarbuu jedhu maal ta'a kabajuu. Tole baay'ee. Tole faallaan baay'ee maanni xiqqoo yookaan immoo xiqqaa yookaan immoo muraasa. Tole muraasa baay'ee gaafa maal ta'a faallaan isaa baay'ee gaafa maal ta'a xiqqoo yookaan immoo muraasa. Tole baay'ee muraasa. Tole hamaa gaafa maal ta'a hamaa gaarii. Tole faallaan isaa maanni gaarii yookaan immoo gaarii gaafa maal ta'a faallaan isaa hamaadha. Tole hamaa kana maal jennaa hamaan maal ta'a faallaan isaa gaarii. Tole gararraa gaafa maal ta'a gararraa maanni garjallaa yookaan immoo garjallaa jenna miti gararraa jenna miti garjallaa yookaan immoo gajjallaa. Tole gajjallaa jenna. Tole maal ta'a gararraa gajjallaa. Tole guddachuu. Tole faallaan guddachuu maanni qucaaruu. Tole qucaaruu maanni faallaan guddachuu qucaaruu. Tole qucaaruu. Tole qucaaruu kan immoo qucaaruu gaafa maal ta'a faallaan isaa guddachuu. Tole kana maal jennaan faallaan guddachuu qucaaruudha. Tole cimaa dadhabaa maal laalla faallaadha. Tole cimaa dadhabaa ol ka'aa ciisaa ganama galgala ijaaruu diiguu keessa ala fuuldura duuba bareedduu fokkiftuu dheeraa gabaabaa. Tole dhugaa soba kijiba dhara. Tole tuuluu diiguu. Tole bituu gurguruu sarbuu kabajuu baay'ee muraasa hamaa gaarii gararraa gajjallaa guddachuu qucaaruu. Isaan kun jechoota hiika faallaati. Tole waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Namoonni karaa onlaayiniitiin barachuuf barbaadan barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Amaariffaa, herreegaa fi Ingiliffa dabalatee kanneen biroos yoo jiraattan bilbila keenyaa yuutuub irra jiruutiin karaa telegiraamii, karaa waatsaappii, karaa vootimii nuuf immoo dabalatee nuuf bilbiluu dandeessu. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Ani barsiisaa Beenyaati.